maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Tokko lama jedhee guyyaa lakkoofsisee waggaa haaraa kanatti kunoo nu ceesisee lafee caboolchee du'a nu baraaree haa galateeffannu waaqa nu gargaare. Arjummaa isaatiin baroota jijjiira aangoon isaan dhumu hundu harka isaa jira. Kaleessa kan ture darbees kan jiraatu yeroo hundumaattuu maqaan isaa ulfaatu. Gooftaan Yesuus baricha eebbisu kan dhabe argatu kan goge alalisu kan bade agalu kan maseene adalu kan cabe haalatu kan bade mul'atu kan beele yaqufu kan bees haadufu kan dheebote adugu kan jaame saarbu kan daldaluuf bu'aa nu haolchu du'a kan qotuuf barakaa nuuf kennu nagaa kan faarfatuuf goq kan dallaniif seeqa kan wal jibbuuf jaalala warra leexaaf gaa'ela wallaalaaf beekumsa nu haolchu jeequmsa. Jenneetu eegalle bara Maarqoosii karaa keenya dhagee gooftaan Yesuus kun warraan dhugee masqala mootii ayyaana kabaja fannoodhaaf tokkummaadhaan kaana. Meeti koo dubbanna yaadannoo masqalaa nama hundaaf miti kan hubateef gala. Yihuudoonni naafaan kan noksanii turan fannicha balleessuuf kosii irra tuulan. Waggaa 300 ture awwaalamee namni sirraanfatee waa'een isaa dhiifamee ilmi illaniidha mootiin Konstantiinoos mootii jaallatamaa mallattoo fannoodhaan lolee mo'ateera jechuun yaadatama. Haati isaa illeenis wareega wareegdee osoon irraanfatiin wareega ishee eegdee fannoo isa dhokate barbaaduudhaaf yaadde deemteetu gaafate Paappaasii Maqaarisi dabalataanis maanguddoo Kiraakoosii isaanis itti maxxulluuwwan sadanii yoogata kosii. Illeenis kaatee subaa eegaltee maal gochuu akka qabdu isheetti mul'atee xomboora qopheessuun daamotii hojjechiiste ixaanaan dabaltee abidda qabsiiste. Aarri ixaanichaas fannichaaf sagade iddoo isaa mul'ise fannoo isa bade fannicha baasuudhaaf qotuu eegalanii bitootessa 10 fannicha argatanii. Nutis kanaafidha xomboora kan gumnu waggaa waggaan masqala jennee kan kabajnu bacaqii gannaadhaa keessa nu dabarsee margisnuuf lalisee abaaboo daraarsee booqaa birraan nu ga'ee isa humna nuuf ta'e ni galateeffanna hundumtuu wal ga'ee. Kan iyyoolee jedhee damaraa damaree jaalala fannoodhaaf kan galeef kan bare ullaati wal waamee wajjin dhugee nyaate kan gadde gaafate kan hin qabneef laate. Akkasiin kabaja ayyaana masqalaa isa nu oolchate harka diinaa jala fannoon humna keenya furaa lubbuu keenya kan nuuf kennu humna nuuf kennu jabeenya jaalala isaaf qabnuuf mormatti hidhannee luba harkaa gajjennee kabajnee dhungannee fannoo keenyan kun ofii cinna malee kun egaa waadaadha dhugaatu nuuf gale. Yommutti kabajnu kabaja masqalaa jaalalaan haa ta'u jaalalaan eegala utuu waliin caalchisin lagaaf gaaraan qoonnee walamachuu dhisnee maqaa walii dhoofnee ulaagaalee lannee bifaa fi qabeenyaan baay'ee guutameera lapheen keenya ammeenyaan. Kan darbe darbeera kan dhufuuf qophoomna waan gaarii qofaadhaaf maqaa walii dhoofna kan beelee nyaachisnee kan dheebote obaafna kan gadde jabeessuun daares daara baasna akkuma biraanfaa keessummaa simanna qubbuusa hojjenneef waaqayyotti himanna qalbii jijjiirrannee dhiifama arganna. Akkuma siyaaqfaa haayaan waan gaarii waaqni nurraa qabu wanta gaddaa faarii akkuma Yaaqoobiin jabeessinee haa qabnu ammati nu eebbistutti sin gadhiisnu haa jennu. Akkuma Yoosefiin Ataan amanamaa namni amaname waaqaan kabajama akkuma Daawit fa'aa akka Solomoon fa'aa mana waaqaa ijaaruu maaliif nurraa hafa akka Phexros fa'aa akka Yohaannisii hordoftoota gooftaa kan Yesuusii akkuma tolootaa akka qulqullootaa sodaattuu hin taanu nuti ijoolleen gootaa dhugaa baanaaf malee wangeela qulqulluu waaqayyootti malee garaadhaaf hin bullu. Kan akka Soomsoon fa'aa ulfina isaa dhiisee dubartoota ormootaa wajjiniin kan ciise kan booddee ishee ilaalte haati manaalootii utubaa soogiddaa taatee haftiyooti lafaa kun akkas nama gooti. Sirbaaf machiin miti kan kabajnu nuti ayyaanni masqalaa mootii ayyaanaati kan irra tegaluti kan guute eebbisi gara qajeelaatti yaa Waaqni nu deebisi kanarraa nu geesse waggaadhaan nu ga'i duubaan hirkoote duraan dungoo ta'i nu eegi nu tiksi kan dhokkate ibsi kan laafe nuuf cimsi madaa keenya qoorsi seexanicha joorsi nuuf immoo baay'oota akka Yoobiin obsi akka Abrahaam amantii ama akka yaanne nama hundumaatti jabeessi nu dhaabi hanguma dhumaatti galanni Waaqayyoof haa ta'u.